Israa'el sareewwan baala sammuu namaa dochuu danda'an Komishinii Poolisii Federaalaa Itoophiyaatiif arjoomte. Komishiniin Poolisii Federaalaa hojiilee to'annoo sochii baala sammuu namaa dochuu kan sadarkaa guddaan deeggaru jedhaman saree foolii sammuu namaa dochuu suufuun adda baaftuu Keenaayin Poolisii Israa'el irraa argachuu ifoomsee jira. Itti aanaa Komishinar Malaakuu Fantaa ajajaan kutaa ittisa yakkaa Poolisii Federaalaa sareewwan baala sammuu namaa dochuu suufuun adda baasan kunneen buufata xiyyaaraa idil-addunyaa booleetti bobba'uun qorsa sammuu namaa miidhu kanaa kan biyya keenya seenu kan biyya kanarraan qaxxaamuru to'achuudhaaf shoora guddaa qabu jedhan. Itti dabaluunis ogeeyyiin fanjii dhuka'aa fashaleessan Israa'elitti leenjii fudhachaa akka jiran eeranii sareewwan baala sammuu namaa dochuu suufan kunis walgayii gamtaa Afrikaaf akka bobbaafaman ifoomsanii jiru. Itti aanaa Komishinar Malaakuu Fantaa Komishiniin Poolisii Federaalaa Poolisii Israa'el waliin ta'uudhaan hojii to'annoo sochii baala sammuu namaa dochuu hojjetaa akka jirullee himanii jiru.